Bahashaggar aanaa Liiban Cuqqaalaatti loltoonni Bilxiginnaa uummata nagaa saamuu jabeessanii itti fufan. Bal'inni gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Godina Bahashaggar aanaa Liiban Cuqqaalaa ganda warra jaarsaatti sirna dhableeyyii loltoota Bilxiginnaa uummata nagaa kan duraanii irra jabeessanii saamaa akka jiran jiraattonni gandichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himanii jiru. Haaluma kanaan onkololeessa 21/2025 hidhattoonni PP kan uummata nagaa miidhuu aadeffatan nama maqaan isaa obbo Qumbii Guraaraa jedhamu jalaaluun 30 fi meeshaalee mana keessaa jalaa yoo caccabsan obbo Badhoo Galatee jalaa immoo loon 29 fi re'oota 31 Aabbuu Badhoo jalaaluun 7 saamaniiru. Kana malees nama obbo Diggee Baalchaa jedhamu jalaa immoo meeshaalee mana keessaa guutummaatti caccabsanii daakuun itti hanqannaan mana irratti diiguudhaan barbadeessanii akka deemanis jiraattonni dubbisne ONM'if gabaasaniiru. Murni Bilxiginnaa diinagdee burkutaa'e kanaaf liqeessitoota maallaqaa 7 liqii akka dheeressaniif walitti aansuun kadhatus waan hin milkoofneef guutummaan guutuutti gara uummataatti fuula deebifachuun diinagdee saba Oromoo saamuuf jiraachuun ni beekama. Godina Arsii Lixaa aanaa Siraarootti loltoonni maafiyaa Bilxiginnaa qonnaan bultoota hidhaatti darbachuu hammeessan. Jaalhaqaa Fanfayyeeraa dabalata qaba. Godina Arsii Lixaa aanaa Siraaroo ganda Lokkeedaa jedhamurraa jaleewwan Bilxiginnaa faayidaa isaanii qofa caalchifachuu fi garaa isaaniirraa darbuu dadhabanii saba irraa dhalatanitti afaan qawwee garagalfachuun raarsaa hawaasa irratti hammeessanii kan jiran ta'uu jiraattonni gandichaa irraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Haaluma kanaan gaafa onkololeessa 17/2025 qonnaan bultoota maqaan isaanii obbo Abdii Hirphaa, obbo Huseen Diqqaa, obbo Furaa Waarisaa, obbo Amanaa Abbaa Safaayoo, obbo Makkaawonaa, obbo Alfattaa Abdul Qaadirii fi kanneen biroo hedduu ta'an ukkaamsuun hidhaatti darbatanii raarsaa jiraachuu jiraattonni gandichaa Oromiyaa Naashinaal Miidiyaatti himaniiru. Ergamtoonni dantaa sabaa caalaa giibii dhuunfaa fi garaa isaanii furdifachuu qofaaf fiigan kaffaltii mootummaa kennuu diddan isin ergama qaama biraa qabdu maqaa jedhu yakkanii hidhaatti darbatanii irraa jiraachuun baramee jira. Aanicha guutummaa keessatti gara jabeeyyiin PP utubuu fi umurii dheeressuuf maggalan maqaa hawaasni keessa hin qabneetti maxxansuun yakkanii saamuun dantaa dhuunfaa isaanii guuttachuu reebanii qaama laalessuun hidhaatti darbachuu haala suukkanneessaa ta'een ajjeesuu fi bakka buutee dhabamsiisuun miidhaa ulfaataa hawaasa meeshaa maleessa irratti raawwataa jiru. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Horroo Bulluqitti loltoonni maafiyaa Bilxiginnaa jiraattota irratti saamichaa fi reebicha hammeessuun ifoome. Jaalbilisee sabaa waan qindeeffatte qabdi. Ergamtoonni PP onkololeessa 17/2025 qonnaan bulaa maqaan isaa obbo Dhaabaa Kitilaa jedhamu halkan walakkaa mana itti cabsuun reebicha hamaa irraan ga'anii qarshii 3,000 fi bilbila jalaa saamuu jiraattonni gandichaa ONM itti himaniiru. Qonnaan bulaan kun hirmaannaa jaarmiyaa siyaasaa kamirraa walaba yoo ta'u deeggaraa waraan bilisummaa Oromooti jechuun reebicha hamaa irratti raawwatameen miidhaa qaama isaa mudate dandamachuu dadhabuun hospitaala magaalaa Shaambuutti yaalamaa kan jiru ta'uu fi yeroo ammaa kana du'aa fi jireenya gidduutti kan argamu ta'uun ibsameera. Aanicha guutummaa keessatti ergamtoonni faashistii Bilxiginnaa umrii impaayirettii dheeressuuf tooftaa garaagaraa uumanii hawaasa hiraarsaa jiraachuu irraan kan Godina Buunnoo Beddellee aanaa Makkootti ergamtoonni Bilxiginnaa hawaasa dirqamaan leenjii waraanaatti guuruu fi saamuu cimsanii itti fufan. Guutuu gabaasichaaf Jaaljiksaa Sirnaa. Godina Buunnoo Beddellee aanaa Makkoo guutummaa keessatti hidhattoonni Bilxiginnaa akkuma argan bobbaafamuun jiraattota umuriin isaanii 14 hanga 50 ta'an fedhii malee humnaan bakka hojii idilee isaanii irraa leenjii fudhatanii waboo loltu jedhanii ukkaamsuun gara leenjii waraanaatti guuruu kan hammeessan ta'uu jiraattonni ONM dubbise addeessan. Jaleewwan akka waan baay'inni waraanaa impaayirettii kufaatii irraa baraaruutti amanan barattoota, qonnaan bultoota, daldaltoota, dargaggootaa
fi abbootii maatii osoo hin jenne dirqamaan hawaasa leenjisaa waan jiraniif qe'ee fi qabeenya isaanii gadi dhiisuun akkatti ba'anii galan dhabuun aanaalee ollaatti godaanaa kan jiran ta'uun baramee jira. Kana malees lukkeeleen dantaa dhuunfaa isaanii malee aantummaa saba isaaniif dhimma tokko hin qabne magaalaa Makkoo keessaa jiraattota hedduu jalaa maqaa koriidarii jedhu da'eeffachuun mana isaanii diigaa kan jiran yoo ta'u, namoota qarshii 30,000 hanga 40 irraa saamaniif mana isaanii bakkatti hambisuun namoota waan fidanii kaffalaniif dhabanii rakkatan jalaa ammoo gaaffii tokko malee mana isaanii jalaa diigaa jiraachuu jiraattonni magaalichaa har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himanii jiru. Aanicha keessatti ijoollee fi maatiin namoota qabeenya qabanii leenjii waraanaatti ergamaa kan hin jirree fi ijoolleen harka qalleessaa gara leenjii waraanaatti guuramuun irbaata rasaasaa ta'aa kan jirtuu fi saamichi, hidhaa, ajjeechaa fi hiraarsaan adda addaa hawaasa meeshaa maleessa irratti raawwataa jiru kan durii irra daran cimee itti fufee jiraachuun ni mul'ata. Godina Lixa Harargee aanaa Ciroo keessatti ergamtoonni faashistii PP maatii qabsaa'otaa irratti doorsisa hammeessan jaalfalmataa lammii waan qindeeffate qaba. Godina Lixa Harargee aanaa Ciroo Araddaa Luugoo Baceessaa jedhamu keessatti loltoonni lola malee furmaata nagaaf hin hojjenne ajaja koloneel Abiyyi Ahmed irraa fudhataniin torban darberraa eegaluun bifa haarawaan maatii qabsaa'otaa doorsaa jiraachuu maddeen har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Daleewwan bilxiginnaa onneen isaanii hawaasa meeshaa malee sadaruu qofaa isaan ajaju ilmaan keessan bosona jiran galchuu qabdu yoo kana hin goone daatti sinnaqna isaantu nu ajjeesaa jira waan ta'eef nuti immoo ajjeesnee isin fixna gaafa nu keessaa namni tokko du'e ijaan argitu jechuun maatii qabsaa'otaa hundatti dhaadachuun doorsa ulfaataa irraan ga'aa kan jiran ta'uun barameera. Murni bilxiginnaa lolaa waraana bilisummaa Oromoo injifachuu dadhabuun yaaddoo fi sodaa guddoo teessoo siyaasaa isaaniif qaban irraa ka'uun yeroo adda addaatti maqaa ilmaan keessantu bosona jiran dafaa galchaa jedhuun qoleewwan Oromiyaa cufa keessatti maatii qabsaa'otaa doorsisuu, qorqalbii miidhuu, hidhaatti darbachuu, reebuu, mana irratti gubuu, saamuu, bakka buutee dhabamsiisuu fi gara jabinaan ajjeesuun hiraarsaa ulfaataa raawwachuu cimsanii itti fufanii jiru. Sibahaa aanaa Siree keessatti murni bilxiginnaa uummata nagaa hidhuu fi manneen gubuu jiraattonni ibsan jaalbooree addunyaa dabalata qaba. Godina Arsii Bahaa aanaa Siree ganda Aleeluu Gazalaa iddoo addaa Qaacilee jedhamutti loltoonni faashistii PP onkoloolessa 19/2025 aanaa irraa gara gandichaatti bobba'uun hawaasa reebaa turuu fi boodarra ammoo manneen isaaniitti ibidda shiduun gubanii barbadeessuu fi namoota garii isaanii mana hidhaatti guuranii dararaa jiraachuu jiraattonni har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Namoota hidhamanii dararamaa jiran keessaa muraasni maqaan isaanii nu qaqqabe Saddiiqoo Alii, Yuusuf Huseen, Madiinaa Mamma, Bataa ammoo kanneen jedhamanidha. Yeroo wal fakkaataatti gandichuma keessaa namoota manneen isaanii gubate keessaa muraasni maqaan Nugee, Qabsoo Badhaasoo, Xaayir Manzaa, Xaayiroo Sheemoo Ahmad, Sultaan Manzaa, Gazaalii Manzaa, Obsee Sadiidoo, Ahmad Qabsoo, Awoloo Jamaal, Turiitunaa, Qaasim Abdoo, Amaan Ismaa'eel, Muhammad Manzaa, Kamaal Aminuu, Suudii Manzaa fi Jamaal Abdur Kariim kanneen jedhamanidha. Sirna dabaa fi cubbuu dhala namaa irratti raawwachuu jabeesse biltsiginnaan qonnaan bultoota nagaan hojii dhuunfaa isaanii hojjetanii maatii ofii jiraachifatan kan siyaasa kamirraayyuu bilisa ta'an maqaa deeggartoota wabooti jedhuun yakkanii jublaan mandhaatti guuruu fi qabeenya guutuu wajjin manneen isaanii hunda gubanii barbadeessaa jiraachuun kan mul'atudha. Lixa Wallaggaa aanaa Qondaalaatti murni bilxiginnaa maqaa sakatta'insaa bobbaafamaa jiran miidhaa jiraattota irraan gahaa jiran cimsuun dhaga'ame. Jaalkennaa sabaa dabalata qaba. Godina Lixa Wallaggaa aanaa Qondaalaatti weerartoonni biltsiginnaa barcuma namtokkee raafamaa fi sodaa keessa jirtu utubuuf halkanii fi guyyaa ifaajan meeshaa maleeyyii ilmaan Oromoo irratti sarbaminsa mirgoota namoomaa hammeessaa jiraachuu jiraattonni aanichaa har'aata biyyoolessa Oromiyaaf ifoomsaniiru. Haaluma kanaanis baatii onkololeessaa jalqaba irraa eegalee maqaa olaantummaa seeraa kabachiisna jedhuun hojiiwwan badiinsaa saamicha qabeenyaa hawaasa shamarranii fi haawwan gudeeduu manneen jiraattota gubuu qabee hanga ajjeechaa lubbuutti adeemsisaa kan jiran oggaa ta'uu akka waliigalaatti rakkoowwan hin malle hedduun uummata Oromoo gaaga'aa jiraachuun addeeffameera. Empaayerattiin hundeeffama ishee irraa kaastee akka dungootti uummata Oromoo buqqistee aarsaa hin malle kaffalchiisuun dhimma sabicha hin ilaallanneen yakkanii dhaddacha dharaan dhabamsiisuu fi hojimaata seera hin taaneen egeree sabichaa dukkaneessaa har'a geesse jirti. Godina Lixa Harargee aanaa Mi'eessootti
ajjechaan dargaggoo tokko irratti waraana murna bilxiginnaan raawwachuun himame. Guutuu gabaasichaaf jaal amansiis kaayyoo. Godina lixa Harargee aanaa mi'eessootti hidhattoonni biltsiginnaa gaafa onkoloolessa 21/2025 dargaggoo tokko irratti ajjechaa gara jabinaa raawwachuu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaaf addeessanii jiru. Dargaggeessi ajjechaan irratti raawwatame kunis maqaan isaa Faamii Adam Soddo kan jedhamu yoo ta'u magaalaa Asabotti waamuun waajjira poolisiitti geessanii reebicha haalaan jabaa ta'e irratti raawwachuu hordofee dargaggeessi kunis miidhaa irra ga'ee damdamachuu dadhabuun lubbuu isaa akka darbees jiraattonni ibsaniiru. Murni saba keessatti dhalataniif naatoo hin qabne lubbuu namoota qaalii taate hanga bineensota bosonaa gaditti ilaaluun salphisanii guyyuu du'aa fi gadadoon sabicha bitanii bulchuuf jecha gatiin mallee uummata Oromoo kaffalchisaa kan jiran yoo ta'u ilmi namaa seeraan bitamee osoo jirus dhiitamuun gidirfamee lubbuu dhabuu fi kaan ammoo qaama hir'atanii harka namoota kanneen eeggachaa jiranis hedduudha. Dargaggeessa abdii biyyaa akkasumas egeree lammiilee fi utubaa dhaloota soora allaattii taasisee maqaa olaantummaa seeraan kan dhaadatu murni biltsiginnaa humna oomishaa fi guddina saba tokkoo murteessoo kan ta'an ol adeemtota ilmaan Oromoo sababoota garaagaraan yakkuun Oromiyaa bakkeewwan adda addaatti du'aan obbaasaa jiraachuun ni beekama. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jaardagaa Jaarteetti loltoonni gara jabeeyyiin bilxiginnaa qonnaan bulaa tokko irratti ajjechaa raawwatan. Jaalsabaafan Waaggaarii dabalata qaba. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jaardagaa Jaartee ganda Jaarroo Siree naannoo mana barumsaa Jaarroo Siree jedhamutti onkoloolessa 18/2025 qonnaan bulaa obbo Taakkalaa Margaa jedhamu badii tokko malee rasaasa itti roobsanii haala suukanneessaa ta'een ajjeesanii gatu jiraattonni gandichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Qonnaan bulaan kun hirmaannaa dhaaba siyaasaa kam keessaa walaba kan ta'ee fi abbaa maatii hojii dhuunfaa isaa qofa hojjechuun jiraatu yoo ta'u sababa tokko malee deeggaraa waraana bilisummaa Oromooti jedhame loltoota sirnichaan ukkaanfamuun gara jabinaan kan ajjeefame ta'uun ibsamee jira. Aanichaa fi impaayiratti guutummaa keessatti eegdonni barcuma abbaa irree koloneel Abiyyi Ahmed tiksuuf ammeenyummaan guutamanii ilmaan Oromoo dararuuf kutaalee Oromiyaa cufa keessatti bobbaafaman loltoonni maafiyaa biltsiginnaa gara jabina hamaa ta'een qonnaan bultoota Oromoo badii tokko malee akka baala mukaatti rasaasaan harcaasuu hidhuu saamuu fi iraarsaa ulfaataa irratti raawwachuu bartee taasifatanii jiru. Loltoonni maafiyaa biltsiginnaa kutaalee Oromiyaa cufa keessatti bobbaafamuun maqaa adda addaa hawaasatti maxxansanii hidhaa ajjechaa saamichaa fi gubaatii manneenii dabalate iraarsaa ulfaataa raawwachaa kan jiran ta'uun ni beekama. Oduu biyya alaa irraa arganneen ammoo daandii guddaa Yugaandaa irratti otoobisoonni lama walitti bu'uun yoo xiqqaate namoonni 46 du'an. Jaal yaadannoo Oromiyaa waan qindeeffate qaba. Otoobisoonni lamaa fi konkolaattonni biroo lama kibxata ganama daandii guddaa lixa Yugaandaa irratti kufanii yoo xiqqaate namoonni 46 du'uu poolisiin beeksiseera. Poolisiin Yugaandaa kanaan dura lakkoofsa namoota du'anii 63 gabaasee ture. Boodarra garuu gara 46tti gadi buusuun namoonni yeroo balaan kun itti dhaqqabe sanatti of wal'aalanii argaman tokko tokko lubbuun jiraachuu ibseera. Balaa sa'aatii biyya keessaa halkan walakkaa booda daandii guddaa gara magaalaa guddittii kaaba Yugaandaa guluu geessu irratti mudateen namoonni biroo hedduun madaa'aniiru. Konkolaachiftoonni otoobuusii lama kallattii faallaatiin deeman konkolaattota biroo bira darbuuf yaaluun naannoo magaalaa Kiriyandongootti walitti bu'uu isaanii poolisiin beeksiseera. Adeemsa kana keessatti otoobisoonni lamaan yeroo sochii darbuutti mataa wal argan jedha ibsi poolisii. Balaan daandii lubbuu namaa galaafatu Yugaandaa fi bakkeewwan biroo baha Afrikaa keessatti kan mul'atu yoo ta'u yeroo baay'ee daandii dhiphoo ta'a. Poolisiin yeroo baay'ee balaa akkasii konkolaachiftoota saffisaan deeman komatu. Ji'a hagayyaa keessa otoobisiin namoota gadda qaban fe'ee sirna awwaalchaa irraa gara biyyaatti deebi'aa ture kibba dhiya Keeniyaatti garagalee boolla keessa lixuun yoo xiqqaate namoonni 25 du'uu fi hedduun madaa'uun ibsameera. Balaa xiyyaaraa yeroo dhiyoo Yugaandaa keessatti mudateen lakkoofsi namoota du'anii haala hin baratamneen olaanaa ta'uu dubbiimtuu fannoo diimaa kan ta'an Ireenna Kasiitaa namoota miidhamtoota dhiigni isaanii cabee dhiiguu hafe ibsiteetti. Suuraaleen bakka sana irraa mul'atan baay'ee suukanneessaa ta'uun qooduuf akka hin dandeenye dubbatteetti. Yugaandaa keessatti bara 2024tti balaa daandiitiin namoonni 5,144 du'aniiru. Lakkoofsi kun bara 2023tti 4,806 fi bara 2022tti 4,534 ture akka lakkoofsa poolisiitti kan agarsiisu yoo ta'u waggoota dhiyoo asitti lakkoofsi waliigalaa namoota balaa daandiitiin du'anii yookaan madaa'anii haala yaaddessaa ta'een dabaluu agarsiisa. Balaawwan bara 2024 galmaa'an hunda keessaa of eeggannoo malee darbuu fi saffisaan deemuun dhibbentaa 44 qabxii 5 ta'uu gabaasni yakkaa poolisiin yeroo dhiyoo baase ni mul'isa jechuun hanga US gaaffii sababa hin qabne dhiyeessuu dhiistutti mariitti hin deebi'u jette. Gabaasa qindaa'eef Jaalbooree Addunyaa.
Iraan hanga Waashingitan gaaffii sababa hin qabne dhiyeessuu dhiistutti Ameerikaa waliin mariitti hin deebi'u jechuun ministeerri haajaa alaa Iraan roobii kaleessaa dubbachuu dhaabbatti oduu Tasniim gabaase. Teeraanii fi Waashingitan marii niwukileeraa alkallattiin marsaa 5 irratti bobba'anis waraana qilleensaa guyyoota 12 waxabajjii keessa Israa'elii fi Ameerikaan iddoowwan niwukileeraa Iraan irratti boombii darbataniin xumurame. Mariin US waliin adeemsifamaa ture akkasumas mariin New Yorkin addaan citee ture gaaffii Ameerikaa garmalee waan ta'eef gara fuulduraatti hin deemnu jedhan Abbaas Aragach jedha Tasniim. Jadarbe keessa namni keessa Iraan tokko Rooyitersiif akka himetti torban darban keessa karaa giddugaleessotaatiin mariin akka deebi'ee eegaluuf ergaawwan hedduun Waashingitanitti darbaniiru garuu lammiileen Ameerikaa deebii hin kennine. Jalqaba baatii kanaa dubbii himtuun mootummaa Iraan Fateemaa Muhaajeranii akka jedhanitti qondaaltonni Ameerikaa walga'ii Iraan New Yorkitti yaada dhiyeessite irratti yeroo yaa'ii waliigalaa UN irratti hin argamne. Aragach roobii kaleessaa akka jiranitti Iraan ergama addaa Ameerikaa baha giddugaleessaa Steve Witkoff waliin karaa giddugaleessitoota quunnamtii akka qabdu ibsuun Iraan yeroo hunda dippiloomaasii fi furmaata nagaa argachuuf kutannoo qabdi jechuun irra deebi'anii dubbataniiru. Ameerikaan michoonni ishee Awurooppaa fi Israa'el Teheraan sagantaa niwukileeraa ishee akka golgaa tattaaffii dandeettii meeshaa waraanaa oomishuuf yaaluuf taasiftutti fayyadamuu ishee himatu. Iraan sagantaa niwukileeraa ishee kaayyoo nagaa qofaaf akka ta'e dubbatti jechuun Reuters